Qabadhaa laal. Qabadhu kun jaarsa kee. Qabadhu jaarsa kee. Aboo ballo. Ballo kuno. Qabadhu jaarsa kee. Si garsiisaa jira. Si garsiisaa jira. Manaachi takka hin jiru. Manaachi takka hin jiru. Manaachi takka hin jiru. Malaanu narratti jaalatte masaanu malaanu narratti baafatte masaanu malaanu narratti jaalatte masaanu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattoota hordoftoota keenya har'a waan ajaa'ibaatu isin dhufne gammachuu ajaa'ibaa wallaahi gammachuu ajaa'ibaatu isin dhufne saahibni kiyya tokko dhahee waan barbaadu jiru takka ni beektan gaa isinuu maal barbaadu jira yeroo saa duraa maaltu bade waan barbaadu jiru san daawwattoonni keenyaas nutis saadaas walumaanuu qabeenu ta'a maali dhiiroo way gammachuu ajaa'ibaa Gammachuu ajaa'ibaa! Way ajaa'ibba! Yaa baarra numa milkooyne. Way milkii ajaa'ibaa! Maashaallah! Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Rabbiin nu dhaga'ee jira kadhaa teenya. Daawwattoota keenyaafis dhaga'ee, nuufis dhaga'ee, saadaafillee dhaga'ee jira. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Rabbiin nu milkeesse. Eenyu dhiiroo? Ka gartee Rabbiin nu milkeesse inni kun eenyu? Beekaa mee daawwattoota keenya? Jaarsa saadaa. Abubakr jaarsa saadaa mul'atee jira. Arra saahibni kiyya tokko naa dhee kunoo bakka gartee mana Sayid Sayid guddaa osoo hin ta'in yuutubara Sayid yuutubara guddaa osoo hin ta'in Sayid xiqqaa tokko jira. Yuutubara xiqqaadha innillee. Mana Sayid san dhaqee jira achiin dhaqee qama'aa jedhaniiti naa himanii naannoo mana sanii dhaqiitii mana sanii xiqqaa san dhaqii naannoo san iyyaafadhu barbaadii har'a naannoo sanii garree naan jedhanii ganamarraa ka'eetiin har'a jala oolee naannoo san. Yaa wa cinqii kaa micoon tun beektaa hedduu cinqamtee jirti. Anis gaa jechuun aaddii seeneetiif hin jira barbaadeetiin arka rabbiinis ni mul'isa jee daawwattoota keenyaas gartee du'aayii godhaa saadaayillee du'aayii godhi jeetiin akkasi gaa karaa saadaa maquudhaan rabbi irratti hidhadhee isa kana gartee barbaadu jirra har'a kunoo alhamdulillah mul'ate naannoo sani barbaadi achitti yeroo gartee ganamaa irraa ogu takka arkee naan jee akkasitti naannoo san dhaqe qabu daawwattoota keenya akkasitti naannoo san dhaqee barbaadu seenee moguma dhaabbadhee osumaan eeguu dukkaana dhufee dukkaana gartee bakka bishaanii fi kana gartee irraa bitatan maqaalaa takka yookaan dukkaana achirraa waa bitatee nan arku isaa gartee mana san san ol seene akkasitti arke gaa daawwattoota keenya har'a gammachuu ajaa'ibaati gaa har'a achi duraa deemuun kiyya hin jiru gaa saada barbaadee telefoona itti dha'ee saada yaamee agarsiisuun dhufte gaa har'a har'a guutamte alhamdulillahi baatii takka moo akkana badee gurbaan nutillee viidiyoo marree jechuun yoo mul'ate illee inni olloon inni laaleetuma dhiisu jira akkasitti naannoo san dhaabbadhee osoon gaa sa'aa meeqa bara dhaabbee kaachitti hunoo tarma ta'etu mana saysan irraa gebbeetuma dukkaana wayii dhaqee isaa bishaan bitatee deemu gartee arke kaaboo. Ala alhamdulillahi rabbil alamin jetiin gammadee kaa duuba kana kaameraallee isinii marree hogguu seenu sanii saadumatti hin dhee kaaboo. Saada Abubakri mul'atee jira. Dafii gartee mana sanii xiqqaa sanitti. Dafii na koottuu naannoo sanitti rakkoo gartee khazaana bishaanii kana gartee poostoo rakkoo gamaa gamana khazaanaa jira rakkoo san bakka ol seenan saniini dafii naannoo sanii na koottu jenka yeruma san isinis kaatee achirraa fiigdee na dhufte. Akkasittiin jaarsa kee kunoo asittiin isaa gartee baqalaa sanarraa waa bitatee ol seenu arke dukkaana kanarraa isaa waa bitatee ol seenu arke jaarsi kee as jira. Har'a garree jirra sin garsiisa waan horii gartee balloo komattuuf hin qabdu ija teetiin si garsiisa. Dhaqee koottuu. Jeen qaba. Saadaas akkasi gammachuu keessa dhiiroo biraan kee irratti dalagde moo biraan kee irratti dalaguu deemta moo balloo dhiiroo maal na godhuu deemta. Piraanki moo wanni kun dhugumaayi duraanis gaa jechuun hangaan ijatti ijaan arkutti balloo duraanis waan isaa jirtuuf na dhoositaa waan jechuu jirtuuf shakkii qabdii beeka dhugaa. Arra shakkii san fixadhu balloo holii arra booda hin kobattu. Arra sin garsiisa ija teetiin jaarsa kee qabattus askara itti fiddee qabattus rakkoon qabu dura ammoo ija teetiin dhaqee si garsiisa. Jeetiin qaba. Viidiyoolee marree hanga isatti ol baanutti viidiyoo marree itti keessa qaba. Kunoo jaarsi kee kaana mana itti seeni jechuun waraabee yookaan duubarraa daawwattoonni kiyya nan amanuu beekaa beektaa maaliif maaliif nan aman nin garsiisaa jechuun tuma dammoo isiitti deebi'eetiin eega hidhaa fi kan hunda nan eegte isiin tun dura dhugumaan barbaadu jirti dhugumaan duraa gaabatee irra fuudhee haadha ilmaaniiti isiis gaa akka meeqatti gaa mee achi ilaala jaartii haaree fuudhee isii quban qabu ittillee hin deebine telefoona hin dha'uuf anaafillee hin dha'u ana ka duraan gartee isallee arkee jiru mana sanillee gaa yaaddoon na jalaa jijjiiree fi hanga gartee yaaddoo fi raajeen saadaa hojii na duulanis quba qabdanii maaliif sii quba qabaa baasii maallaqa sana hojii nyaattee baasii jaarsa saadaa sii quba qaba jedhanii hanga isaan irra duulu turan isin quba qabdanii jaa daawwattoota kiyya. Akkasi gaafa nu jalaa jijjiireef olloon manni isaa bakka biraati mana kana qamaatiif dhufee sayii xiqqaa kana bira qamaatiif dhufe. Akka qamaatti dhufnetti gaa qamaatti dhufetti nutis gaa milkooyne qabo. Sababni kii tokko qalaq godhee nadhee Abubakar ka barbaadu jettan san bakka sanatti harkee naannoo tana barbaadii naannoo mana sayii san naan jee akkasitti gaanis ganamaan achi dhaqee sa'aa meeqa achi dhaabbee isa gaa saada yaamee itti geessa ka ala jaarsa kee kunoo kana saada duu geessee isa ajjeesuu geessee jaarsasii ajjeesuu geessee miciyoo inni fuudhe san kan intala inni fuudhe san ta inni silaa heerume san ta inni silaa heerume san ajjeesuu geessee yaaboo balaa meeqa buutee kaachitti laal an duraan gaa daawwattoota kiyya jechuun jaarsaa fi jaartiin waa takka waliin godhanii garsiisinaan jettanii viidiyoo san kunoo tarmaa wajjin isinii galaqqisuuf teenya inshaallah saadaa galaqqisuuf teessi anis gamanaan galaqqisuuf hin ta'a isin hundinuu gammadaa har'a waan gartee gaarii daliine akkuma isaan achi keessatti wal godhan inumaa takkatti ni rifadhee olii hojii akkam wal godhu deema jee akkasittiin booqa wal daadarkeessanii asii barreeffanii asii mana namaa hunda daadarkeessanii sayii xiqqaan sayiilleen kunoo arkuuf teessanii inshaallah viidiyoo maa fa'aa isiniif gallakkifnaa wal duraa dubaan naaf isaa daasii arkuuf teessanii inumaa gaa ka du'aayii gootanis du'aayiin teessan qeebalamte teenyallee hin qeebalamte sasaadaallee hin qeebalamte alhamdulillahi rabbil aalamiin jaa bakka gartee akkanatti rabbiin nurraa mul'isee amma yaanni narraa bu'e alhamdulillahi rabbil aalamiin yaanni isinirraa illee bu'e jaarsaa jaartiin wal harkan anu wal garsiise ija isiitiiniin ija tiyya tanaan dhaqee ija isiitiin laal kun akkasi gaa barkaa utaaloo miti wal tumuu miti dhukkee wali kaasanii kaameraallee akkasittiin isinii maree xiqqoo hedduun danda'amne gara boodatti gaa akkasitti Balloo hulaa naa cufi akkana duraan baane asiittiin askara fidee qabadha jettee feetee poolisa fiddee qabattus feetee jechuun manguddoodhaan manguddoo yaamanii if jidduutti sa'ii sa'ii yaamellee hin beekne ani feetuu sii yaammata feetuu sa'ii sa'ii yaamee sa'ii guddaallee yaamanii gaa if jidduutti gartee manguddoo jidduu fixanillee asii achi ani hulii hin nannaqu feetuu manguddoo naa fixanii fedhan poolisatti geessitee haa qabdee hidhaa geessitu. Eh ani daawwattoota kiyya garsiiseen isin jaa. Eh tanarra jettu ta isin isin dhaammattan jaarsa jaartii wal garsiisii naan jettanii akkuma duraan aaddii seeneetti bin aaddii san seenee fi viidiyoollee maree daawwattoota kiyya walii saadaa wajjin jira akkuma jesanitti saadaa wajjin jiraadhee jala deemee gaa nama gamaa gamanatti godhee gamaa gamanatti godhee viidiyoo nama dura isin marisanii ni yaadattanii taniin bakka hundatti nama godhee gartee saahiboota kiyya hunda warra isa beeku hunda godhee yoo gartan bakka feetetti illee yoo gartan telefoona naa dhawaa hogguusiin bakka sanitti isin dhufa jeeni duraaniin nama hunda qopheessee jira. Ani balloon waan hin takka shartii nama seene waan san galmaan geetiin jira. Daawwattoota keenya akkanuma laalaa waan takka irraa hin deebi'u eegaan shartii namaa seene. Garsiiseetiin jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Saadaas gammadde gaa. Waa inni dha'u waa isin dha'utu garuu saada jabduu namaati wallahi. Maashaallah jabduu namaati. Mana hunda girgireessitee bara viidiyoo kun arguuf teessanii. Maashaallah shartiin duraan seeneef gartee baallamaan seeneef san guuteetiin jira. Saadallee narraa gammaddee jirti. Alhamdulillah rabbil aalamiin ta amma booda fedhan manguddoo fitatan fedhan gartee poolisaan fitatti fedhan hidha geessiti. So amma booda nan naqu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun isinin jaa gammadaa daleenne jira waan bareedu daleenne daleenne jira gammadaan isinin. Hussein egaa jaarsalee qabachuu barbaannan seeni. Kunoo laa qabadhaa laa qabadhu kunoo jaarsalee qabadhu jaarsalee.